harkafuni akamjirtu dawatu ta kenya kun televizhina dirre dawati odusa kana qabadde kanin yaadde anasina abdisati nolintura durandursa hanga foto odu jilli hoggantoo ta olano federala ministeru ta fi hoggan sabiro of keessa qabu bulchin sa dirre dawa cluster biyo awaletti dawwi garagara tasisan Iti anan mumi ministera fi ministeri ala obbo Dammaqa Mokonnin ministera ala Morocco Nasir Bourita walin mari'ataniiru. Indian ergama seena qabeessa lafarra gara ji'aatti taasisuuf akkate ibsame. Amma oduu bal'inaan. Jilli hoggantoota olaano federaala ministeroota fi hoggansa biiro of keessa qabu bulchiinsa dirree dhawaa cluster biyyo awwaaletti daawwii garaagara taasisan Yusuf Usman dabalata qaba. Jilli ministeera nageenya obbo Binnaal Faandaalamiin durfamu hojiilee bulchiinsa dirree dhawaatti hojjetamaa jiran daawwate. Jilichi guyyaa lammaffaa isaatiinis kilaaster biyyo awwaallee araddaa ijaannanitti waldaa dargaggootaan ijaaramuudhaan hojii uummatan kan daawwatan. Hojii ooyiruu kuduraadhaa fi muduraa kan hojjetaa jiran ooyiruu daawwatanii jiran. Ooyiruu daawwannaa kanatti dargaggoonni duraan hojii dhabuudhaanis iddoo hin taanettis yeroo dabarsan. Saaturan arra hojii uumameef hojjechaa jiraachuu ibsuudhaan dura ta'an dargaggoota ijaarame hojjechaa jiranii dargaggoo Mahammad Addus ibsan. Kanaan dura akka rakkoottis mootarri bishaan darbu boba'an waan ta'eefis akka barbaannettis irraa milkaa'uu hin dandeenye jo'an. Haa ta'uuti yeroo ammaan tana humni ifaadhaa hojii ifaadhaan wal qabatanis nu seensisaa jiraachuu jechuudhaanis nutti himanii jiran. Jiilli kunis haala jiruurratti gammaduudhaanis wantoota hafanis bifa qindaaweenis kan hojjetamu ta'uudhaas ibsanii jiran. Biqiltuudhaas idduma sanitti argamuudhaan dhaabanii jiran. Achuma araddaa ijaannanitti ooyiruu jundii muummeettis hojii misooma qonnaa waliin ta'uudhaanis misoome daawwatan. Ooyiruu tanattis paappaayyeen misooma jallisii bishaan boollaatiinis misoomaa jirus daawwatamee jira. Obbo Jundiin biiroo misooma qonnaa deeggarsa taasisuufis ibsanii jiran. Kana caalaas akka hojjennuufis ammallee nu hordofuudha qaban jo'anii jiran. Jiilichi ittuma fufuudhaanis araddaa adaadaa lakkoofsa tokkottis hojiilee biqiltuu nyaataaf tahan dhaabuudhaanis dargaggoonni irraa fayyadamoo ta'uudhaafis hojjechaa jiran daawwatee jira. Dargaggoonni kunis hojii dhabdummaa balleessuudhaafis hojjechaa jirra waan ta'eefis deeggarsa barbaachisus qaamni dhimma akka nu cinaa dhaabbatu jechuudhaan kaasanii jiran. Araddaa biyyoo awwaalettis hojiileen bishaan galaanaa hidhanii hawaasa irraa fayyadamaa jiranis loon filatamoodhaa fi akkasumas horsiisa lukkuutis daawwatanii jiran. Dhuma daawwii irrattis ministeera nageenyaa obbo Binnaal Faandaalam bara 2015 hojiileen hojjetamanii fi bara 2016 karoorfatamanis ilaaluudhaaf akka ta'es ibsanii jiran. Zaree yedreedwaan woradaawwan naamunaa woradaawwan qabeeliiwwan tiraantinaa kasaat bu'aa jimiran yaayyannaa yaalanuuna. ትልቁ ነገር በአጠቃላይ እንደ ሀገር እየተደረገ ያለውን የልማት እንቅስቃሴ ማየት፣ ህዝቡን መጎብኘት አራህ አናሌ ድሬ ዳባቲ ሁጂሌ ሚሶማ ዳወቻ ጅራ ሁኒስ ሁጂ ጀጀበይሳ ዳርግኔ ሁን ጭሜ itti fufu qaba. Bara 2015 hojiileen baay'een hojjetamus agarreet jirra. Kana caalaa hojjetamuun jireenya hawaasaa jijjiiruun ni dandeehama. Akka rakkoottis waan mul'atan laaluudhaan akkaataa furmaata tafuurratti kan hojjetamu ta'a. Hojiilee magariisummaa, furmaata lukkuu, bishaan hidhuu akkuma waliigalaatti magaalaa fi baadiyyaatti hojiileen gaariin hojjetamaa jiraachuu agarre. Irra caalaa hawaasaa fi gaggeessitoonni qindoominaan hojjechuun kan dinqisiifamu ta'uu agarre. Arra araddaalee afuran laalleerraa gammanneeti jirra. Dirree dhawaan magaalaa Jaalalaati. Kanaaf hojiilee hojjechaa jiran itti fufuu qaban.
roga hundan dirren dawada fakkenya tau hubanne jechudanis kan kasan roga hundan dirren dawada fakkenya tau hubanne joan hojile galan hiduda bulchinsi magari satasi suda maddi madalawa horsi saluku beila darattis hojilen hojjata majiran hawasni akka wabinyatatin of dendan tasi sajira chulle kasani juran bulchinsi kindominan hojjachun jijirama roga mara fida akka jiru kanachalas hojjachu qaban joan ministeri karorati fi pilani doctor fesuma safa gamaisitin hojin bulchinsa diredawati hojjacha jiru bonsa dajani roga maranu karoran hojjatani hawasa fayedemo tasisa jirachu kanachala hojjachu qaban joan dawi cluster biyo awalletinis gamado tawu ibsani juran jila dawalna kana walin gaggeise hogena party badadina bulchinsa deme diredawada obbo ibrahim yusuf dabalate hogantoni olanon bulchinsa tifi kambiro konnati fi akasmag gaggeistoni cluster chai duar community dawannan guyalam mafada khun gaggei fame jira ashara magarisa adolesa kudan akabiyolesa tifi akabulchin sadred awatta demsi famun bikiltu wan kumni dibasaddet bulchin sadred awatikan abamantaun ifsame Koreen kendeesituun bulchiinsa dirreedhawaa karooricha milkeessuu foggantoota bulchiinsaa sadarkaa sadarkaa jiran waliin marii taasisee jira. Huseen Yaasiin dabalata qaba. Guyyaa tokkotti biqiltuulee miiliyoona 1500 dhaabuudhaaf karoora akka biyyaatti qabame. Bulchiinsa dirreedhawaattis biqiltuulee 1800 guyyaa tokkotti dhaabuudhaan milkeessuudhaaf karoorfatanii socho'aa jiraachuu itti aanaan paartii badhaadhina bulchiinsa dirreedhawaa obbo Shaakir Ahmad waltajjii hoggansaa wajjin adeemsisan kana. Rati dubbatani jiran tabuko ngidi ye fitachin sanyo weim hamle asr band jumper Adolesa kudan akabiyati bikiltu miliona kumadi bashan akabulchinsa khenya tis bikiltu kumadi basadiet nidamna rikardi khenya ifuma khenyan foye sinajenne suswajra bulchinsa tih kumadi basadiet yoro damnu akamiti milkei sinajenne kore hundi sine Nuti miseensa kore hundeeffameeti kanarra asitti wal mari'achaa jirru. Hoggansi keenyas hojiilee guyyaa kanatti hojjetaman milkeessuu qabna. Haaluma kanan koree jaa hundeessinee jirra. Marii koreen qindeessituun ashaaraa magariisaa dhaabinsa biqiltuu guyyaa tokko kana kan hogganan itti aanaan paartii badhaadhinaa dirreedhawaa obbo Shaakir Ahmad karoora biqiltuu dhaabuudhaaf akka biyyaatti karoorfame akka bulchiinsa dirreedhawaatti milkeessuudhaaf ammumarraa koreeleen garaagaraa hundeeffamuudhaan hojiin eegalamuu dubbatanii jiran. Guyyichatti araddaa magaalaa Sahilanii fi araddaalee baadiyyaa 38 biqiltuu dhaabuudhaaf koreen xixiqqaan jaha hundeeffamanii qophiin taasifamaa jiraachuu waltajjii kanarratti obbo Shaakir ibsanii jiran. Sagantaa dhaabinsa biqiltuu adoolessa 10 kanaan hoggansi federaalaa diyaasporaan siyaade dirreedhaaf gara bulchiinsa dirreedhawaa dhufan akkasumas qaamni hawaasaa kan garaagaraa kan hirmaatan ta'uun ibsameeti jira. Guyyaa kanatti biqiltuuleen 10,000 zoonii daldala Walabaa keessummaa. Motan akka dhaabaman ibsameeti jira. Free trade zoonitti biqiltuu 10,000 dhaabna jennee karoorfanne. Iddoon kun iddoo itti hoggansi olaanoo federaalaatis biqiltuu dhaabanidha. Araddaalee magaalaatii fi araddaalee baadiyyaa bulchiinsaattis biqiltuuleen baay'inaan kan dhaabaman ta'uun himameeti jira. Riikardii ammaan dura akka addunyaatti guyyaa tokkotti biqiltuu baay'inaan dhaabuudhaan cabsine barana riikarduma keenya cabsuudhaaf tumsuu qabna jechuudhaan obbo Shaakir wayita hoggansaa wajjin mari'atanii kallattii kaayanitti dubbatanii jiran. Koreen xixiqqoon jahan qindaawee qooda hojiidhaatis addaan qooddachuudhaas ibsameeti jira. Koreewwan kana keessaa koree qophii biqiltuudha, koree loojistiikii, koree miidiyaatii fi koree miidhaginaa akkasumas koree nageenyaa kan of keessaa qabu ta'uun beekameeti jira. Biqiltuuleen 1,800 guyyaa tokkotti bulchiinsa dirreedhawaatti kan dhaabaman yoo ta'u, biqiltuuleen kunneenis biqiltuulee caayaadhaaf oolanii fi biqiltuulee nyaataaf oolan ta'uunis beekamee jira. Aandam chikin bakutur si wasar qaxxata letaallamallat bichaanna meel baannabat bootaa lay madrasuun. Biqiltuulee buufata unkuraarraa hamma iddoo dhaabamanitti koreen loojistikii geessuu qaba. Lakkaawamee biqiltuu fiduudhaafis lakkoofsisuun iddoo dhaabaman
lakkaawame biqiltuu fuudhuu fi lakkoofsisuun iddoo dhaabaman dhaqu qorichuu kun to'achuu qaba. Biqiltuuleen kun lakkaawamanii fuudhamuu fi lakkoofsisuun iddootti dhaabaman dhaqu qorichi to'achuu qaba. Hojii raawwachiiftoota araddaa wajjin ta'uudhaan biqiltuuleen kun hordofamuu qabu. Biqiltuuleen kunis kan caayaaf oolan, miidhaginaaf oolanii fi nyaataaf oolanidha. Milkaa'ina karoora biqiltuu dhaabuu kanaaf hundi keenya tumsuu qabna. Dhaabbanni Biflee Maayind konferansii isaa isa jalqabaa adoolessa 8-9 magaalaa Dirree Dhawaatti kan geggeessu tahuun ibsame. Konferansichaanis hayyoonni yuunivarsiitiilee garaa garaa irraa hirmaatan barruu qorannoo kan dhiyeessan akka ta'e daayireektarri dhaabbata Biflee Maayind Dr. Huseen Mahammad ibsanii jiran. Huseen Yaasiin dabalata qaba. Dhaabbanni Biflee Maayind bara 2022 tti hayyoota yuunivarsiitiilee adda addaatiin kan hundeeffame yoo ta'u, konferansii jalqabaa adoolessa 8-9 magaalaa Dirree Dhawaatti kan adeemsisu tahuu hundeessaa fi daayireektarri dhaabbatichaa Dr. Huseen Mahammad ibsanii jiran. Kanallee jechuu barbaanna. Dhaabbanni Biflee Maayindiidha kan hundaa'e hayyoota yuunivarsiitii garaagaraarra jiran, dhaabbata mootummaa fi miti mootummaa keessa hojjetan, daldaltootaa fi dargaggoota. Kan hundaa'e jechuudha dhaabbanni Biflee Maayind kun. Akkuma maqaan isaa agarsiisutti maqaa naannoo kanaatti baafate maqaa Biflee jedhu. Biflee jechuun qaroo hayyoota jechuudha. Nama waan darbate harkaanis ta'u sammuudhaan bakka san hin gahu jechuudha. Taargeet jechuudha. Hiikaan isaa jechuudha. Literarii miniingiin. Kanaaf maqaa naannoo kanaatti baafne. Dhaabbanni kun baha Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuudhaan roga barnootaa hambaalee seenaa kunuunsuu fi tursiisuu akkasumas tola ooltummaa fi kunuunsa naannoo irrattis hojjechaa jiraachuudhaas ibsanii jiran. Leemandiin hayyoo gurguddoo jaarratti hundaa'e tokkoffaa leenjii fi barnoota hannuudha. Lammaffaan ammoo hambaalee seenaa garaagaraa seenaa namoota jajjaboo adda addaa walitti funaanee qorannoo fi qo'annoodhaaf dhiyeessee akka maxxansan godhuudha. Inni sadaffaa ammoo waltajjiiwwan garaagaraa kan akka amma godhaa jiru kana qopheessuudha jechuudha. Waltajjii egzibishina seminaaraa fi konferansii garaagaraa qopheessee hayyoonni walitti dhufanii yaada isaanii muuxannoo isaanii akka dabarfatan godhuudha. Inni afuraffaadhaa ammoo tola ooltummaa irratti hirmaachuudha. Hanga humna keenyaa walitti qindeessinee keessaa fi alaas haa ta'u dhaabbilee garaagaraa hojii dubbannee tola ooltummaa irratti yeroo balaan uumamaa fi namtolcheedhaa dhuftu hawaasa keenya cinaa dhaabbachuudha jechuudha. Hayyoon inni shanaffaa ammoo dargaggootaa fi dubartoota aangeessu jechuudha. Roga ikoonoomiitiin, roga barnootaatiin, roga adda addaatiin isaan kanaaf carraa garaagaraa akka uumamaniif leenjii garaagaraa kan inni muuxannoos akka isaan dargaggoonni kun wal dabarfatan dubartoonnis akkasumatti jechuudha. Inni dhumaa inni jaaffaa hayyoon Biflee Maayind irratti hundooyite kunuunsa naannoo keenya akkamitti kunuunsuu akka dandeenyu. Dhaabbanni Biflee Maayind yeroo hundeeffamuu abbaa taayitaa dhaabbilee siviilii hawaasaa irraa beekamtii argachuudhaan gara hojiitti kan gale yoo ta'u, turtii yeroo gabaabaa kana keessatti hojiilee hawaasummaa garaagaraa irratti hirmaate qooda gama isaa bahachaa kan ture yeroo ta'u, keessattuu gama dubartoota gahoomsuutiin leenjii garaagaraa kennaa turuu daayireektarri dhaabbatichaa ibsanii jiran. Hayyoowwan jahan kan hundarratti hojjennee jira. Dubartoota 800 dhiyaataniif waajjira mootummaa keessa hojjetaniif hoggansarra jiraniif hanga jalaatti warra jiranidha hanga jalaatti leenjii kennee jira waggaa kana jechuudha. Mootummaa fi biiroo dhimma dubartootaa hojjetamuun biiroo mana marii bulchiinsa hojjetamuudhaan kennee jira. Akkasumattis ofii keenyaaf dubartoota 40 hubatti warra waajjira mootummaa dalaganiif leenjii Women leadership jedhu kan inni jira. Akkasumatti kitaabota 500 yuunivarsiitiif manneen barnootaatiif walitti funaannee kan inni jira. Kabiraa kunuunsa naannoo irratti biqiltuu 2000 bulchiinsaa hojjetamuudhaan manni magariisa irratti hirmaannee. Konferansii kanarratti hayyoonni yuunivarsiitota biyya keessaa fi alaarraa kan argaman ta'uudhaas Dr. Huseen ibsanii jiran. Muuxannoo hanga qabnurraa dubbachuu dandeenyu hundaafuu hawaasni keenya kan dhaamsi bira gahe waltajjii yookiin konferansii koora guddaa kan Biflee Maayind magaalaa Dirree Dhawaa hoteela kaapitaalitti isin qopheessu kana akkaataa yaamincha isin gaheen akka irratti nu hirmaattan
سكنتا خنرتي خير ماتو نما يبلا ما أول رتنير ماتة جنتي خا خروج سنة هايوني مدرسية دارا دوفاني مدرسية فين فيني أودابلتوم مدرسية رامايا مدرسية دراتي في أكسوم مدرسية بيا سوماي رادوفاني رتي نير ماتني خنافو أكيرتي غويا تكوفولا كاف خا جيفامو غويا سبتي جنما سعدو راف سعبودا غويا تي أنا مو داونا تجيرتو سكنتا داونا الدوان سينا دادا إنيتي داونا يجو ميسين سوني بيفلي مايند غمايساني تين رابطة ملتة قدى قبطي سوچوها جرو كان حواسني ديگرو اكاقبو دوبتاني جران كونفرنس چينيس ادوليس سدتي في سغل مغالا در دوا غلما هوتيل بي كابتالتي كان ادم سفامو تاون بي كمي جرا دول هشارة مغريسة اكبيوليساتي ادوليس كودن ججي فاموف جراتون نبولچين سدري دوا قوبي تاسيسا جراتون ابسامي فايزا ساني دبلتا قبدي اكو بيا ليسا تو يوهانا كبوتو بيا تينيا تو هجين اشارا مغاري ساغا بيا ادو ليسا خدني گگگي فمو في خنجوغا اكو بيچين سدر ريدا واتيس گا هجي اشارا مغاري سا ادو ليسا خدن گگگي فمو حالا درن گرگرا قمرمه تي خنجوغاي هجين اشارا مغاري سا خونغا خنا كبيا ليسا تي ميلين دي بيشن دابو مفخرو فمه اكو بيچين سدر ريدا واتيس فرين كومني دي بيسبيت دابو موف قبين دي قمرمه تي خنجرو حواسلي بيچين سدر ريدا واتيس گا خنو مگيبگلي wala chudang da buya khana namni fayya ka buhun diye chudang ko kusata antain khana rabbo be dikin ko tana da bu fedi ni sani o khami ri sani or ana ta uga jira to ta wajin turti ta sibne ta khanjiru isini samma to murati ni fa ana tura hordo fa isini janna e odi fanno ni kaba ati bigal tu nam fedi ummata undati hala ji jira ma ma jiru fi jira ma khaisa fi barana kadre do jiru khana rati undai ummani duti ko jira ربي جيغا غويا فولدرا غويا سنينا خنا كوبي دافي ايغو جير ما جير جير فنيو دا غويا غويا نجيتي بيكتو تناس دامني اكا مغالا تناتيس تي اكو ايتوبيا تي بوتوتو انموتو رتي دغي جرا ايرغو دا فور بينتاتي سنينا رتي ايغو جير اكا منشين ساتيس غا اوبينين غرغرا تاس فاما جرا بتو كو ibasa de da mudaf aka jirafa magala dreda watis aka khalabi buchin sa dreda watis nuki kopi gola juro tujra amaduras aka khalabi khanyati bikin tule aka buchin sati halatin tamne tujra da bu kofa miti yero to goto kodemne halatin kun sa dreda tujra bikin to amadura tamne tujra kanafu kopi gari daga khan godara juru dimme bikuntu labura bekamada dimma jira chufi jira chuta bulat khaisatu halak len samagala tenya ala taum samagala tenya oli wal kabate lafti tenya gamoji wan tatif yero ba ye o wan tatif halik len sisi khana wal kabate ga bikuntu labun murte sada adolai saguya khodani isnina stem kopi bigtu da butratti aja jamale zati dangane dufne akadam nu fadi dan dirqama no sontane aja jamne fadi dan dufne da gudaf ya da jira kopi na kopau jira ay hanarra dagetin jira adolai saguya khodani guya sinas de wana akar qopoinu walif galte da qanna kay safu dubartoni ala gari hala gari gamachu qabna ani akabarata tokotti yo dergegis magala dredo akas jiraz tokotti muya bikiltun da mo kana ratti hermatuf qopingi hawi gudawa nin qabu muya kana yegachu daf hamma guya kana jarjar fannu takarati argamna akuma kana ga bikiltu da bani demon qopti ga hawan intane je jira to ni dirre da wa bikiltu kana yero da meska akuma gartan kana jalasa ka tolchu dan itti akhafu dan akasuma suwan akuma lubbu akuma nama tilubbu ka bawante bishanis oba sudan tajadila bikiltu barbawi mara ni gonaf je chudan ga ya dasani dabarsani ta khanjirani ademun ga bo an gabdu bishanis oba sa yero yero dan ubacha jala akhafa da akuma nama ti tajadila barbawi wanta def tajajinu ka baninja bikal to labu ka fami tiru wala bikal to yo hal labde han kunu sinegate pakenya famma magala tenya amma tiko to jiramu jiramale bailadan kharrat hawasni hangi to ko han go disara jiru bailada bikal to erga labde boda yo kunu sine halaj bikal to sine tinjuktu kubanka banne
even beladan leh halat tinjau tu sejura. Sabawasa nih fi koridan tato si boleh gara-gara tin halat tin bikin tu ijarah gula nih fi itu wajib tu kan informasi jurut tu sejura. Sanin alas gak bikin tu kununsa bishan berbadi ya kosmetis yero gara-gari dikhilafi berbadi. Karena mereka bertiga angga dan dengyo kasat tu. Rupa tu baca surat tanah lo berakam baca fokus untuk ni. Wan nana kahnya, ganda kahnya, murah kahnya, tiar kamu. Iya, fana tingkan ini alat tingkun usul jira, kunusa juru tu jira. Wan karena tiap bikin tu halik lens dari doa, hamba tu yang juru alat jira me foya te. Yeru halah beredar juru karena ti. Berana yeru bikin tu karena abu dan kunusu dan oto jarang gelletti kunusine yeru asyara magarisa karena kahnya ti. Gara lalu itu baru dibesulaf kopin kenya ammar rajil kamne wang kana iya fon olahan ada jalan bune kanu jenuh tayar. Karena mailal cise itianan abba thayta nanno bosona fijijira mahalak illens abulcin sederedawa obbo masrashai maria dalatanin akabulcin sederedawa tibi iltulen dabaman kita seriti nak kagel magahanif kunun sabar baci sumara thay sajraju ibsani jiran. Ingri lalu futara thamatat cikinyu cinsin takelno yopiyeno. Wagotan abrandar bangkanat tibi iltul abati turre. Wagati halai sinra jirtu ni lala. Kanjalkaba aku merobni dapatin. Duma fulbana yokan jalkaba ongkolelei sarati koran no sakatte insani tasifna. Yerosan robni yerumasan wan ture persenti sagalta mishan sagalta me afur sagalta misaji tae. Jia bitote isafi ebla timmo yeroga geisin. Kona wan teev nirate. Kan wagga kana akka waligalati persenta torbata misajida. Alat tuh ni diredawa biyo tegar agar ajaran, kabaja turban diretif gara diredawa dufudan, sochi diredawa misom suftasi famukeseti, gehega ma isani akkabahatan, alat tuh ni diredawa kabaja turban diretif gara diredawa dufan, uamicatasi sen, sabre Adam, dapatkan abdi. Dredoa jechun wan cufatu biye jalala biye wali nuk abdi jechuda kanafu amma wari ala jiru cufa turban jalala kanaf ka itti wali kabamne wana nisa warra wali rabbadi fi warra wali rabfati wali ti ihe suda Dredoa jechun biye jalala ti biye namni gosa in kabane عندما خيستي وال خجودنا عندا مستنيا عندا الجهرة عندا جتشملة خنا ورا أماراتي ورا روموتي ورا سوماليتي جتشون بينه وكوكبات بالناس قو مرات أنة نمنة نوما مرات أنة تبتشوت تبتشي ساتي تملة خنا قصة ساتي إن تبنو. دريدا جتشون جالا بيجي جالا بيكن تي. Kan ayah dan mudra da, tuan mudra da, si adik mudra da, dia lekopai mana kan? Hal gafan uci, jolum mati ni, anda bersinisan, sandan ayah uci, like, you know? Ayah dan jolum mati, memory mata kerasa, sibuka, sanhun dani akhirnya ini hobi dani. Amat ada beri ada le, ambil le secara kerja tu, abdi kerja. Aku masih titin, anil lengkis ayah dura-dura, arke excited tehitin tu fe. Wanin nuti aini fi wanin nuti arkinehu hidu gara-gara, baga hidu gambatne, hidu nama hidu walra batne, walra walra ramfane, walra dur sekolah wajin karane, nama jolum mat walra batne, cofat wajin walarkine. Dari dawan biya jalalati, dari dawa nuti lufne, kan lufne sehal lufuti, dari dawan waniti gudane, nama دريدوات خجيرة نم دريدوات بيجالة لا تاتف
خلا بيميك أتي دفني دريدوان أما فجون أركه نما هدو جرا نتي برشيسو فينا وان تقدرنا جعلنا دريدواتي أكا نتي قدرنا خامة جيرانيس أكا تانوف منيو تخيا يعني continuity ها قبو إثيوبيا استو بزال خو دريدوا بزنبر خو سواجوا دريدوا تود زا خو سواج كتيم دريدوا أيامو مقدر له هي سات أيام تقدر ذاتو كتيم تسامت خو مديش خو جرا في البيت سلنا حال هو جمة الفرق خو جرا مدي جمة لهم تقبلوا أما تمت بيتقدر زال دريدوا أيام هي أيامو مسبة نقدر يا مدريدوا أول زنار تبعينا دردوا مرق قبل جزمان زين دي تالي بايتي كنت يخوم إدي بيناش بحتي ترخب وكنت في زبتة سيلة لهر أنا ترين أما كربو لدرين أفكوت سامنت زي إتوبيا وستمي اللاتشو كوتش اللاتشو أي تنك سو وتش اللاتشو إيروبا كبابي اللاتشو ليدر ساتشو يشلا لت كرباتشو سلونا لتمتو تشلا اللاتشو نو سي دريدوان الناس هدك أميلنو بيروم بلاني في دينك ديبول تشين سدريدا توفتا سوفتوير كارورا توكوفي غباسا توكورتي ابسلاتي جرا يوسف عثمان دبلتا قبا غودينا بيافيدون كندومينا غباسا مرتيسا تاون ابسامي اتغافتمان كوميشينا بلاني في كارورا دينك ديبول تشين سدريدا ابو هيلمارم دادي كارورا توكو غباسا توكو جورتيس ابسا غازيتي سوما لاتي جرا سرنا كارورا في غباسا ايلالچسي سوفتوير امياوا اوما مكي سغلچودان هوجيلن مدالوان اكلاتا موفيسو جچا جرا چويبسي جرا ي اند كدي اند ريپورت ياسرار سرات ላለፉት አንድ አመታት በርካታ ስራዎች ሲሰሩ ቆይቷል አንደኛው ምንድነው ከዚህ በፊት የነበረብንን ካናንዱራ ገባዘ ሶፍትዌር አኸይሰገልቹን ዴይሳ እንቱሬ ወጋቶ ኮፍሰርና ሶፍትዌር አኸይሰገልቹ ፎጂሌን ወጀተመን ይጅሩ አንቂና ኸሮራ ወልቀበተን ኸንገባሳፊ ሆጂን ወልመዳላ ሂንዱፍኔ አንቂና ኸሮራ ወልቀበተን ኸንገባሳፊ ሆጂን ወልመዳላ ሂንዱፍኔ ቱሬ ኸለመዳ ሆጂን ወጀተምቱ ቀበተማን ሙላቱ ቱርቴ መዳሊ ወኒ ጃን ሂንቱሬ አከቢሮቲ ወጀታን ሰርና መዳሊ ኸይሰቱሬ ገገይስቶኒ መዳለምኔ ቱሬ አከቢያቲ ኸሮራ ተቆ ገባዘቶ ኮጀውን አከቢያቲ ገዲብዬ ኸናከ ድረዳዋቲስ ገዲቡሳ ጅራ ቴክኖሎጂ ኖጀኔ ቱቱቃ ካይ ራቢለ ሰታስ ሱዳጃን የቶርበዱረ ሶፍትዌር ቶልፈኔ ዳብለ ኡንደብራንገኘ ካኑመቡረ ጎረቹን ዳብለ ኖጂር ኦልቹ ጀልቀበኒ ጅረን ሃታውቲ ገባዝኒ ዳታ ሴኔቪ ለፈረት ገድብየ ሃንገም ቀበተማ ደጀው ኢላላ ጅራ ገሬን ጉርማዬ ዳብለን ዳታ አፍገልቸን ሰከተው ሁንዳየ ዋንጅሩፍ ዳብለን ስርት ይወጀቴ ምንምርከና ኩኖጀተሙ ቀባ ሆጂን ሶፍትዌራ ኩን ሆጂለ ሶባኒ አምቢሳ ገሬ መዳሊ ሀንገ ገዲቲ ገዲቡቴ ሆጀቲ አከሱማስ የሮስኒ ቁሰታ ቅሳሱማ ጠለያኒ አምቢሳ ሆጂን ወጀተሜ ቢፈ ሲስተማቲን ካሜ ዋንቴፍ ሀላም ምጀታታ ሆጂ ሶፍትዌራ ሀረየ ከናን ሆጀቹዳፍ ቢሮ ሀቃቲፊ ነገኛ ቡልቺንሰ ድሬዳዋ ሀላ እቲን ሆጀቹ ቀበኒረቲ ወሊን መሪያቻቲ ከንጅሮን አከሱማ አባታይታ ብሻኒፊ ደንገለወ ቡልቺንሰ ድሬዳዋ ቃሞሌ ድማ ኢሳኒ ወሊን መሪያቹዳን ከን ሆጀቻ ጅረን ሆጋኒፊ ተሁ ቢፉማ ወልፈካቱን ቢሮን ድማ ዱበርቶታ ዳይመኒፊ አዋሱማ ቡልቺንሰ ድሬዳዋቲስ ሮጎ ሶፍትዌራ ረቲስ መሪያቹዳን ገዲ ቡሳ ጅራቹን ኢብሱን ደንደያሜ ጅራ ዳወቶ ተኬኛ አመገረ ኦዱብዮ ሊሳቲን ሲንደበርሳ ኢቲአናን ሙሜ ሚኒስቴራፊ ሚኒስቴሪ አላ ኦቦደመቃ መኮንን ሚኒስቴራ አላ ሞሮኮ ናስር ቦሪታ ወሊን መሪያተኒሩ
أبو دمكان والجي يفرتمي سدفا من مري هجرا وشيفتو غمتا أفريكا كينيا نيروبي تيجي جيف فما جرو جنتي هو جنتو تبيو تجارا جرا ولين إمو تولورتي مريا تشاجرو منستيري على موروكو ناصر بوري تاولينيس إمو تولورتي مريا تنيرو هاريرو بيو تلماني حالة علماتيج إمسوف وليغلو رغان كينياتي إمباسي إتوبيا را أرغمي نيموليسا منستير ديتان منستير مالكا آد دي سماري تاسواسو برريسا أولانا موتوما آيرلاند جوسيف حاكيت ولين إمو تولورتي مريا تنيرو دي موتا هاريرو ولو بيو تلمانيج علماتيج إمسو دند أورتي مريا تنيرو آد دي سماريتان موتومان قدنا دي نقدي سفي سافي خندقالي سمركاني سوف أكسومس بلاوان أمو ماهير إسوف تركان في وان غرا غرا فر أجاج راجو إفستا سنيرو آيرلاند موت أنو دمي ميسو مكون نافي نجين يانكب إتوبيا فكان قود دو تاو جوسيف حاكيت دو بطانيرو بيتين وقوتن شنن دربن غم فايا قون نافي إيغم سهواسو من إتوبيا فديكر سغرا غرا تاسي ساترو إيرانيرو هاريرو بيو تلماني بفهاران جمسوف وليغلو يساني رغان منستي مارلق عرا أرغمي نيموليسا باركانا يرو جالقباف ساليت نلفة هكتارة كومالا مافي إبباشان أولرتي كلاستران ميسو ماجراتشو واجر قونا قودين هاررغي بها بيكسيسي اتقافة تمان واجرچا او بغيتاو نغاتو FBC تاكي منيتي كاناندورا او مشن ساليت آ قودين چت بيكا موباتوس باركانا يرو دراف لفة هكتارة كومالا مافي إبباشان أولرتي كلاستران ميسو ماجرا كاناندورا قنان بلتوت نفديدان لفا مراسر رتي او مشاتو روكاسون ويت امات ييفن نو او مشت شافكين نمين آنا لغم موجي قدن اتشاشن كيستي كلاستران مسو ماجراتشو ابسانيرو او مش نساليت آ قدن اتشتي انشيتي في وانت ييفن نون هجت ماجران اكود افر كيساتو كتاو كاسون غالي قنان بلاد بلون جنتي وبي مدان نياتا مركاني سون غم عاليرجين غالين بيتي دبلو كيستي جهي اولانا قواتشو او بوغي تاهون هيمانيرو برا دفوس آنا لغا موجي في بدا قدنيچا اوميشا كاناف مجتو تاان ميسو مساليت اببال اسوف كان حجتا متاو دوبتان داوتو تاكينيا غر او دوبي يالاتين سندبرسا انديان ارغم سيناك ابيس لفرا غرج آتي تاسي سوف اكتي ابسامي غباس بي بي سي افان اروموتيف بيان عبدالله ارغم سيناك ابيس لفرا غرج آتي تاسي فموم انديان ارغم مرساس دفا بنتي كبا جيهدو ينابورم نيدين يتي كوباچون بي جلق باتو سوچي تاسي تاجرتيم تيار سامي چاندران سادي جام تكون تيار سامي اوربيتي جي آمر ستو كان كباتو فيم كونكولاتا عبورتو افكيسا كان كباتو اكتهيتو اماميم ارغم نكون ملكايتانان انديان بيو تا يو اس سي في غم تا سوفيت دراني فيم چاينة تيانتي بي افرفا ادي سرقو باتي نتاتي جاميتي اكمام ساگنتام ابور راجيا انديا كان تاتي چاندران سديم ملكاينان ارغمو تا امدر ارغمان ارتي ملكي برام ندبلتي جامي غمام ارغمني كنكو رسدي اندورا بيتيف اسا جالقا باتي چاندرا توكو يوكين چاندرا وان جاموم اكالاكوف ساور را اوروپاتي باراكو مالاماوي سدير راواتيم ابوران جي ارتي بربات بشاني اسا جالقا بافي قدي فاقينيان اديم سفاماتوريم اديزي قوياكي اسا اتموس فرقا باتيو اساس كاميركاني اسي توريجان داركتري پروجكتي چاندرا وان مالس وان أنا دريم إرغمني چاندرا لمفا يوكين چاندرا تو جاموم بيكموم أكوما إيسا سديسو كانم ما كانم تايار سمي يوكين سبت أوربيتي أديسا مرسيتو كان كباتو فيم كونكولاتا عبورتو كانوف كيسا تيكابت تورتيم چاندرا انتون كون أدوليسا كومالا ما في كورا سغل كيسا كان فرغيكي فامتي هوقا تاتوم إرغمني كون غرين ملكاوي جرم أكاميتي ملكايو جاميم تاياري سامين سبت الرمارسي تيوكين أوربيتين مرتايسيم الرالي أدي سنانوا كانجيرو تاوز كان داتشي رقوبات تغارو ملكاو هندن ديني تريم قوبات شوف هوقايالتو هم ملكوين تريم أكام
أبا أنا دورين جانيت يوتيم ركو والتتا ساعتي دوماتي مدتين أوسوهيم ملكاين غوفت ترتيم وغنان دابت كورونو هاوا انديا سريدارا پانيكير سوماناز أكا جانيت يوتيم بلا يرو دابري مدتر ريارا غاجرو والتي كابتا نجران سنم فايدامون يالي ون ركو مدتو هم بيتوف غرغارو تاسي ساجران تايار رسامين چاندرا سدي ulfatin kilograma kum sadi fi di basagal kan kabdu gatatum dollara miliona torbata mi chanitu ittibahim eganda wotu te kenya television dreda warra odusa kanaf kamnu tumre jira sagantali afan walin turti gari